Ashamaa harka fuunni hordoftoota Baazoo Tube Entertainment, hundi keessanuu akkam, nagayaa fayyaa keessanii? Salaamtaan teenya bakkuma isin jirtanitti qilleensarraan baatee isin haa dhaqqabdu jecha, har'aan tanaa dhaamsa gara Saudi Arabiyaa fi biyyoota Arabaa kanneen adda addaa irraa bahan qabannee isinii dhiyaanneeti jirra. Isinis YouTube chaanalii keenya subscribe, like fi share godhuudhaan hanga dhumaatti akka nu wajjin turtan abdii guddaa isinirraa qabnaa, itti dhiyaadhaa. Biyyi Saudi Arabiyaadha akka miidiyaaleen gurguddoon addunyaatii fi miidiyaaleen biyya keessaa akkasumas Saudi Arabiyaa Oromoo Communityn odeessanitti, biyyi Saudi Arabiyaadha dhiheenya kana seera addaa dhukkuba COVID-19 jedhamuun wal qabsiistee baasteeti jirti. Seerri kunis kan duraaniirraa baay'ee kan adda ta'ee fi dhukkuba koronaa yookaan dhukkuba COVID-19 irraa if eeggachuudhaaf kan bahe ta'uusaa miidiyaaleen garaagaraa gabaasaatii jirani. Dhibeen dhukkuba COVID-19 yookaan dhibeen dhukkuba vaayirasii koronaa addunyaa kanarratti eega mul'atee turtii waggaa tokko keessatti lubbuu nama miliyoona 1.2 ol kan qabee fi akkasuma lubbuu nama 80,000tti kan dhihaatu kan galaafatee hoggaa ta'u, duguuggaa ilma namaa kan fakkaatudha. Akkasuma waraana addunyaa sadaffaa kan nurratti labse fakkaata. Mootummaan Saudi Arabiyaatis seera kana baasuunsaa kanumarraan kan wal qabatee fi lammiileen biyyasii hundinuu akka dhukkuba vaayirasii koronaa kana jala najaa bahaniif waan murtaa'eef, lammiileen biyya tanaa fi jiraattonni as keessa jiraattan hundinuu akka itti fayyadamtanii seera kana kabajjanii mootummaa Suudiitii wajjin dhukkuba kana jalaa najaa baatan nutis asumaan dhaamsa isinii dabarsina. Kan isinii dabarsaa jiru Baazoo Tube Entertainment hoggaa ta'u, subscribe, like fi share godhuudhaan isin ammoo akka nu cinaa dhaabbattan gamanumaan dhaamsa keenya. Seerri mootummaan Saudi Arabiyaa dhiheenyatti baafte kun lammiileen guyyaa sa'aa 3 irraa yookaan akka lakkoofsa Itoophiyaatti guyyaa sa'a 9 irraa hanga ganama sa'a 12 yookaan akka lakkoofsa Awurooppaatti hanga ganama sa'a 6tti kan manaa hin baanee fi yoo kan manaa bahan ta'e immoo adabni gurguddaan kan isaan eeggatu ta'uu isaa kaleessa Saudi Arabiyaa Oromoo Communityn ifoomseeti jira. Akkasuma miidiyaaleen garaagaraa kanneen akka Aljaziiraa, Al Arabiyaa, Al Haraam kanneen birootis akkasuma gabaasaati jiranii. Dabalataanis uummanni biyya tanaa hundinuu magaalota gurguddoo keessa kan jiraatan kanneen akka magaalaa Riyaad, magaalaa Tabuuk, magaalaa Joof, Dammaam, Al-Hasaa, Jiddaa, Makkatal Mukarramaa, Xaa'if, Abahaa, Hafoof, Jiizaan, Naajiraan kanneenii fi magaalota gurguddoo kanatti dhiyaatan hundaa'uu sa'aatii 24 akka manaa gad hin baanee fi yoo manaa kan gabbahat ta'e illee kanneen akka manneen haakimaa yookaan paarmaasii yookaan mushteeyfaa kanneen akka suupparmaarketii dhimma barbaachisaaf banaman qofaa kan mootummaan hayyame jechuudha. Kanneen akka tajaajila ambulaansii, tajaajila nageenyaatiin wal qabatee kanneen jiran qofa akka manaa bahanii fi lammiileen biroo garuu akka manaa gadi hin baane mootummaan seera dhiyeenya kanatti baaseeti jira. Lammiileen manatti hafan akkam tahanii, maal nyaatanii, maal dhugan jechuun keessanis gaafii kaasuun hin oolu. Mootummaan Saudi Arabiyaatis isaan kana hundaafuu waan nyaatan, waan nyaata ittiin bilcheeffatan, waa hundaafuu bishaan dhugaatii dabalatee tajaajila fayyaatis akkasuma naannawa isaaniitti kan arkatan bilaashitti kan arkatan ta'uu isaa ifoomseeti jira. Maal qaba biyyi teenya Itiyoophiyaan akka Su'udii kanatti osoo haalli mijaa'ee fi waan hunda kan gootu taate, ummanni keenya salphumatti dhukkuba kana jalaa najaa baha ture. Garuu ummanni keenya hagas taa'amoo hin ta'uun yaaddoo hunda keenyaati. Mootummaan Saudi Arabiyaa haala kanaan guyyaa sa'a 9 booda yookaan akka lakkoofsa Awurooppaatti guyyaa sa'a 3 booda warri makiinaan isaanii alatti argamte qarshii 10,000 akka adabamtuu fi yookaan makiinaan isaanii qabamte bakka mana kuusaatti akka galfamtu miidiyaaleen garaagaraa mootummaa Saudii wabeeffachuudhaan gabaasaati jirani. Kanarraa adda kan ta'e garuu biyyi teenya Itiyoophiyaan waa'ee kanaa tasuma waan dubbatte hin fakkaatu. Guyyaa dheengaddaa waajjirri dhimma daldalaa magaalaa Finfinnee akka odeessetti, makiinonni gurguddoo fi xixiqqoonis kan duraan fe'an irraa 50% akka gadi buusan kan ba'u kan jedhu seerri baheeti ture. Kunis kan ibsu akkuma guutuu biyyaattuu seerri geejjibaa tokkollee hin tuqamne jechuudha. Maaliif yoo jettan makiinaan fe'amuun fe'amu eega taatee bulchinsa magaalaa Finfinnee irraa gara giddugaleessa biyyattiitti kan imalu makiinaan hundinuu nama dhibee dhukkuba koronaa vaayirasiitiin faalamellee akka tasaa fuutee gara biyyattiitti babal'isuu dandeessi. Kunis gara giddugaleessa biyyattiitti babal'ate jechuun uummanni keenya kan Itoophiyaa guutumatti waliin gahee akka hantuutaa wal barbadeessa jechuudha. Kan ammoo mootummaa biyya teenya bulchaa jiru mootummaa Itoophiyaatiif dhiifna. Yaa ummata keenya, Rabbiin bakka jirtan hundatti isin haa eegu isiniin jechaa, nutis dhaamsa arraaf qabanne asirratti goolabna. Kan biraatiin hanga walitti deebinutti nagayaan nuu jiraadhaa isiniin jechaa, Baazoo Tube Entertainment Channel subscribe, like fi share godhuudhaan nu cinaa akka dhaabbattan kabajumaan isin gaafanna.